Nagaa nagaa akkam jirtan hordoftoota nagaa tiyuubii, ani nagaadha. Isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'allee barumsa ingiliffaa qabadhee dhiyaadheen jira jechuudha. Har'ammoo maalinni kanan isiniif qabadhee dhiyaadhe giraamarii ingiliffate jechuudha. Barumsa yoo barannu barumsa kamii keessattu giraamariisaa beekuun seerotasaa seera lugasaa beekuun dirqama jechuudha. Kanaafuu giraamariin har'a isiniif qabadhee dhiyaadhe kun isin fayyada jedheetan yaada jechuudha. Kanaafuu irraa fayyadamaa jechuudha. Giraamariin har'a qabadhe kun waa'ee maaliti? Namni tokko amma fakkeenyaaf waayoo siniin jedhe waanan jaaladha yookaan wanta adda addaa siniin jedhuu danda'a. Anis akkuma keetii yookaan anis akkasumattan hojjadha. Anillee asan hojjadha. Inni fakkeenyaaf biyya tokkoon hojjadha yoo siniin jedhe anis akkasuma achuman hojjadha yookaan wanta wal fakkaatu. Wanta isaan ol fakkaatu tokko kiyyas akkuma keetti jechuuf jechoota itti fayyadamnu laalla jechuudha. Hanga short formiin hin jira. Haala gabaabaa ta'een akkasumas haala dheeraa ta'een ni laalla jechuudha. Haala afur laalla jechuudha. Kanaafuu na hordofaa haalli gabaabaa ta'es ni jira. Na hordofaa jechuudha. Gara viidiyoo keenyaatti osoo hin seenin dura warroonni chaanaalii kanaa faarawa taatan sabiskiraayib gochuudhaan sappoortii ol yaagoonu jechuudha. Sabiskiraayib gochuun hin irraanfatina. Akkasumas viidiyoocha yoo jaalattan laayik gochuun hin irraanfatina. Viidiyoon kunis nama biraatiifis ni fayyada jettanii yoo yaaddan ammoo sheer gochuu fi hin irraanfatina jechuudha. Amma gara viidiyoo keenya seenna jechuudha. Amma jechoota asirratti himaawwan asirratti dhiyaatan kanniin jechuudha ni dubbisna. Tokkoffaa I like coffee. I like coffee. I like coffee jechuun maal jechuudha? Ani buna nan jaaladha. Ani buna nan jaaladha jechuudha. I like coffee. Ani buna nan jaaladha. I work in hospital. I work in hospital. I work in hospital. Hospitalan hojjadha. Ani hospitalan hojjadha. Ani hospitalan hojjadha. Kan itti aanu immoo I live in Adama. I live in Adama. An Adama njiraadha. I live in Adama. Ani Adama njiraadha. Amma namni sun jechuudha jechoota amma himoota sadiin asitti fayyadamne kana akkuma keessan yoo ta'e yookiin isinis akkuma namicha kanaa fakkeenyaaf I like coffee kan jedhuuf ani buna nan jaaladha kan jedhu kanaaf isinis akkasumatti buna kan jaalattan yoo ta'e maal jechuu dandeessan jechuudha. Miituu jechuu dandeessan. Miituu anis akkasuma jechuu dandeessan jechuudha. Okay, maal jechuu dandeessan jechuudha? Miituu jechuu dandeessan. Jechuudha amma irratti fayyadamne kana namni tokko yoo akkan I like coffee odoo siniin jedhe ani buna hin jaaladha yoo siniin jedhe miituu mii jettanii tuu too tuu ta'oo kan takka qofa kan qabsiisan osoo hin taane tuu too kan miituu anis akkasuma jechuudha. Amma namni tokko waa hojjadhe bareedu siniin jedhe miituu anis hojjadheera jechuudhaaf miituu anis akkasuma jechuu dandeessan jechuudha. I work in hospital. I work in hospital. Ani hospitaalattan hojjadha yookaan hospitaalan hojjadha yoo siniin jedhe anis akkasuma. Isinis hospitaala yoo hojjattan I live in a bank. I work in a bank. Baankii ta'uu danda'a. I work in baqa iddoo adda addaa ta'uu danda'a. Kanaafuu isinis akkasuma iddoo sana yoo kan hojjattan ta'e maal jechuu dandeessanii. Me too jechuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf I live in Adama kan jedhu isa sadaffaa kana I live in Adama. Me too anillee Adama hin jiraadha jechuuf me too anis akkasuma. Amma fakkeenyaaf I live in Ambo, I live in Addis, I live in Jimma. Wanda barbaadan jechuudha. I live in California, I live in London. Baqa iddoo adda addaa himuu dandeessan jechuudha. Akkanatti innillee yookaan isinis bakkuma san yoo kan jiraattan ta'e maal jechuu dandeessu? Miituu anis akkasuma jechuu dandeessu jechuudha. Haala biraatiinis ni fayyadamna kana. Gala haala biraatiin kan fayyadamnu bira yoo dhaqnu ammoo maal jechuus dandeenya? Jecha san akkuma jirutti kan namichi nuun jedhi san akkuma jirutti fudhannee tuu kan jettu tana itti da'uu dandeenya jechuudha. I like coffee kan jedhuuf I like coffee too. Jechicha akkuma jirutti fudhanna himicha jechuudha. Achi immoo too kan jettu tana itti daballa jechuudha. I like coffee kan jedhu I like coffee too. Ani buna nan jaaladha isiniin jedhe anis bara nan jaaladha anis nan jaaladha jechuuf bakka bu'a jechuudha.
anis akkuma kee nan jaaladha jechuudha jechuudha. I work in hospital. I work in hospital too. Anis akkasuma hospitaalan hojjedha kan jedhu bakka bu'a jechuudha. I live in Adama. I live in Adama. I live in Adama too. T-O-O kan itti daballee jechuudha. Himicha asirratti wanti beekuu qabdan himicha akkuma jirutti goonee T-O-O jenneedha. San itti dabaluu dandeenya jechuudha. Amma kan duraatis ni ta'a. Kan me too yoo jedhe anis akkasuma jechuudha jechuudha. Short formidha. Inni gabaabaadha. Kunimmoo wanta jecha hima san irra deebitanii haasoftanii too yoo itti himtan jechuudha jechuudha. Kan biraa tillee kan laallu ta'a jechuudha. I live in Adama too yoo jedhe anis Adamaan jiraadha. Anis akkuma kee Adamaan jiraadha kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Okay, next. Kan itti aanu ammoo I like jechoota sadiin kana himoota sadiin kana irraan deddeebi'u. I also like coffee too. I like coffee too. I like coffee too. Jedhu isa ilaallee jira. Kan amma ilaallu ammoo maalinni? I am also kan jedhu kana jechuudha. I am also like coffee too. I am also like coffee too. Dhiifama asitti. Tuun asitti hin galu ture. Dhiifama guddaan isin gaafadha. Asitti tuun hin galu jechuudha. Warri na dhaggeeffataa jirtan, sirritti warri na dhaggeeffachaa jirtan, I am also like coffee too hin jedhamu jechuudha. Akkana hin jedhamu wrongdha. Grammatikaalii kun wrongdha. Sirrii miti. Too kan jedhu kana asitti dogoggoraan barraa jechuudha. In badaa T-O-O kun jechuudha. Kan isa dhuma amma sirriidha. I live in Adama kan jedhu. I also live in Adama. Anillee akkasuma Adamaan jiraadha. Anillee akkasuma Adamaan jiraadha. Kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Okay, I work in hospital. Kan jedhu kanaaf immoo I also work in hospital. Jedhaati sirreessaa tuun hin jiru keessa. I also like coffee. Jedhaati sirreessaa jechuudha. Kana dhiifamaa dogoggoraan jechuudha. Tuu kan jedhu qofa irraa balleessitanii wahumaa miti. Amma immoo asirratti maal laalla jechuudha. Afraffaa anis akkasuma jechuuf. So do I jechuu dandeenya jechuudha. So am I jechuu dandeenya. Amma so do I kan jennu fakkeenyaaf I live in Adama. Where do you live? Yookiin amma fakkeenyaaf I work in hospital kan jedhu kanaaf so do I jenna. Maaliif akkas jenna? Anis achuman hojjedha jechuuf maal fayyadamna? Anis achuman hojjedha jechuuf so do I jenna jechuudha. Maaliifi so am I maaliif fayyadamne? Duraayyuu what do you do jedhamnee gaafannee miti. Verbiin do waan ta'eef so do I jenna jechuudha. Kanaaf isa fayyadamne jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko I am hungry odoo isin jedhe. I am hungry. Beela'eera odoo isin jedhe. So am I. Anis beela'e. I kan jedhu fayyadamne jechuudha. Kanaafu kana sirriitti ilaalaa jechuudha. Waan afur baranne jechuudha. Isin fayyadeedheetan yaada. Amma namni tokko waayo isin jedhe ammaan booda hin rakkattan jechuudha. Maaluma jettaniini miituu jechuu ni dandeessanii. Akkasumas hima akkuma jirutti qabattanii ammoo. Hima akkuma jirutti qabattanii tuu kan jettutti dabaluu ni dandeessanii. Akkasumas I also jettanii himicha itti dabaluu ni dandeessan jechuudha. Kan biraa ammoo so do I fi so am I. Verbiiwwan so do I fi so am I kana yeroo tokko kan laallu ta'a jechuudha. Sirriitti bal'innaan kan laallu ta'a difference isaanii jechuudha. Egaa kanuma fakkaata viidiyoon keenya har'aa irraa barattan jedheetan yaadaa viidiyoowwan asirratti gadhiisu hundaa ani perfectii ta'ee isin sirriitti caalee osoo hin taane aguma beeku wal barsiisuuf jechuudha. Kanaafu kanuma beeknu wal barsiisaa deemna. Irraa fayyadamtanii kanan beeku irraa fayyadamtan jechuudha. Waan biraatiif kanuma jechuudha. Baay'ee isin fayyadeetan yaada
warroonni chaanaalii telegiraama kiyya joyinin godhin diskiripshinii jala jira. Joyin gochuun irraanfatinaayi. Sabskiraayib warrin gootanis hin godhin sabskiraayib godhaami nama miidhu jechuudha. Sabskiraayib tuqaa diimtuu sanii kan biraa ammoo laayik. Okay, nagaa ta'ayi bakkuma jirtanitti fayyaan keessan yaadursuu nagaa ta'ayi bakkuma jirtanitti.